Namni waan namni haadha isinii ga'u hin jiru. Warri haadha qabdan, wallaahi lazim haadha teessan tajaajiladha. Jirtaa raskoon umaan jira. Wallaahi Rabbi umrii ummaa teessan, warri haadha qabdan, Rabbi umrii isin haa dheeressu. Wallaahi billaahi, hanga feete yoo baalagee taatellee haati ta'e bar birumatti haara baafattaa. Wallaahi lazim haati tun hin goomtu. An amma haadha qabaachuu dhabuu kiyyaanii akka miciyyoon tiyya akka kiyyaan taanee fi ana hedduu laffa. Wallaahi lazim hedduudhaan laffa. Fayyaa tiyya irratti illee hedduu takka if tajaajilee aaran fadhu, if kashkaashee, if maalii godhee, bakka akkan akkaan jireenya kanarra turu ifiin tajaajila. Akka dhibee wanni takka kana takkaa mataa na dhukkubee mana hakamaa dhaqeen beeku. Akka ilmoon tiyya haadhan dhabneen miciyyoo tiyya amma kun akka ajaa'iba naa guddachuu jirti. Akkaanan ta'e sana gunichi deebi'ee yaadadhe. Ummaan tiyya ijoollummaan duuteeti mana namaa mudadde, ijoollummaadhaan abbaan firraa gannu yaasee jechuudha. Wallaahi lazim warra haadha qabdan, haa abbaan keessan hanguma haati teessan jirtu isin jaalata. Dhugaan jirtu tanuma furadha, abbaa takkeedha haadha. Marqatti godha kun haa najjaashuu najjaashuu amma warri biyya teenyaa najjaashuu jeetii fi khayriyyaa abbaan isaanii shuurootti godhee biddeena itti qicee guddise. Gaafa isaan gurguddatan deemaa jeen, bakka amma fuudhaa jeen illee fuudhaan barbaada. Akkasitti abbaan isaanii fuudhee Rabbiin immoo masaamlee nama mudu. Wallaahi billaahi, an jaarsa kiyya yoo na dura ilmoo qabaate. Jaarsi kiyya yoo na dura ilmoo qabaate. Taniin kaleessa ta'e saniin beekaa, wallaahi ilmoo isaatii fi ilmoo tiyya ija addaatiin hin laalu. Wallaahi lazim ija addaatiin hin laalu. Maaliifi akkaan kaleessa ta'e saniin yaadadha. Akkaan kaleena godhan sanaan ilmaan kana godhuun qabu. Yaa Rabbi irraa harkataa. Ilmaan gariin hin jirani ayyadaa barta akka haadhaa. Haadha daran ayyadaan namaa taatu ni jirti bara. An amma ilmaan jaarsi kiyyoon silaa ilmoon qabu inni na dura osoo qabaate, wallahi haadha dhugaatiin taaf. Tiyyaarrallee nin jabeessa. Maaliifi ittiin si gaafata Rabbiin boru. Wallahi hanga fedhe duriyyee fi baalagallee yoon ta'e laalaan keessa kuta san. Ee wallahi, amma ijoollummaa bira eega ol dabarte, namni gaafa ati roorroon haadha sirraa duuteef si qabe, namni qixa san nama keetiin jiru beekadha. Namni roorroon ijaan si garaadhaa hin baane abbaa kee hijaa itti qabattu, gaafa haatee duute abbeesin gaffacaafnaan hijaan guddoon bikka san jirti. Hijaan guddoon bikka san jirti. Abbaan keessan haatee duuteetuma ayyadaa fidee, ayyadaan sanfaan gisee abbaan keessan hin jire laa midhaan isinitti hafatu akkas gadi isin keessee, hogguu abbaan keessan dhufe, ah wayyaa bobaan mucaan kun, ah bara ilmootii jedharaniin jaaladha, hogguu isa bira ayyadaa keessa hin argeen. Hogguu abbaan gabbee laqaata mataa kana keessa gawwa qarte. Qawu goggoote, wallaahi billaahi. Ayyadaa keessa hin arge, wallaahi laziim. Ani immoo ayyadaanumaa numa qabna, laakiin ayyadaan teenya san takkan beeku ittiin kalaa'u takkittiin immoo ayyu moomina. Baran tanaafin ummata ituu kanan xuyne ituu tan amma ituu tuqu yoo naan jettan, ayyadaan tiyya takkummaa tiyya nu jaalattu, ayyadaan tiyya itu. Mi amma gaafa ituu fi maaliin wal bocaltu kanaan ummaa tiyya tuquun ta'u, abbaa kiyya nooleedha afran qalloo hara takkaanuu tuquun danda'u. Saniifin amma akkasin moggaa dhaabbadhee ilaala. Yoon ammallee gosa birootiin tuqoon jee wali ejjanna wal keessa jirraa hin tuqan. Amma gosa fedha namni as gubbaarraa olii gad bocalaa oole takkan tuqu gosa takka. Maaliifi haadhati jaatu na ayyadallee yoon jeen itti wanni itti wallaa ittiin quudhu ummaatee nyaatuutu gosti siidhaa itu nun tumtu nutu anaa ijoollee cafaqaa oolaa, wallaahi laziim. Laakiin wanni haadha namaa isiinis miskiina kanarraa fiddee nu nyaachiftuu fi wanni nun jettu hin qabdu. Wallaahi kana bakka hedduu takka garaa na nyaattu. Wallaahi abbaan keenya abbaa falfala, Rabbiin si haa ajjeesu mallee abbaan keenya san numa jira. Ish nin jibba. Jaartii dura akkasin onat darbee ummaatii akkasii onat jaartii taan fugizee fudhe taan onat darba akkasin jiru, shari'aan afra wal qixxeessaa ja'a. Dura dursoo ayyadaa teenya tamma nuti jaalannu tana fuudha wallaahi. Ayyadaa jechuun obbole jaartii abbaan kee fuudhe, niitii abbaan kee fuudhe ummaa teetirratti. Gaafa aayyoo moominaa tan amma aayyoo teenya ta duraa tan amma hogguu fuudhu ummaa teenya tana irra fuudhe, lammaffaa ummaa tiyya fuudhe, aayyoo tiyya ta duraa san onat darbe jechuudha. Egaa akkasan na godha. An amma yoon fiin ilma dhiiraa tokko wanni niin yoo na dura ilmoo qabaate wajjin jabeessu wanni niin fadhuufi akka inni ilmaan san darbee anilleen darbu hin fadhu. Qaalicha ofuma fayyaan qabu san jaarsaan qabaan irra na quban qabu. Hin fadhu an amma akkasan. Ilmaan isaa san jabeessuufiin dirqama narra jiru laalaa kalee isaa sanii yaadadha. Namni bar laalaa ibidda irra bu'e arke. Bar boru bar laalaa san nama biroo rakka bu'uun fadhu namni sammuu qabu. Sinii galtee? Gurbaan maa mataa na waqarsan jaarsa jaboo beekaasiin jene jennaan gurbaan mataa na garagalchee an dantaa haasoo kiyyaatiifin TikTok kana banadhee ol seenaa. Gurbaan asiin dhufeetuma achiin deemee TikTok na ergachaa oolan. TikTok isaafin ol bahe niin arrabsaa, eeggadha gaa. Akhtaram nafsi kiin jaan ilma haadha salan kan. Suudaaniin jaaladhe jee guyyaa lama isaa haasofsiisnaan dhugaa seetuma mataa gubbarra beena jengu jira. Mee uummata kanaaf hin xiqqishoo yaadaan qabu kana dabarse jeetiin online ol seene malee an hun olaal akka namni mataa na garagalchu. Sirbuun ammaan tanaa olteen bultu. Gurbaan mana jaalatu fi siin jaaladhe jeetiin gurbaa namaa jaaladhee jaala keessa naqee wallaal kan guyyaa naa wanni jechu jira, naa barreessu jira. Mi feen number irsidii nambarre isa hojii nama sadi moo afurii keessaan na cinqu jira. Rabbiillee nama dhisu, eeggadhu. Badruun yoo torbaan tokko booda kaanan godhin, Badruun aayyoon tiyya nan dhalle. Waan ati irra nama goote oolte osoo an cufne kun hin goggooni sirra ga'e wanni sani. Wallaahi lazimittiin dhugattiin itti taphadhe. Onnee nama, onnee nama jaalattu badduudha. Wallaahi billaahi, qalbii namatti taphachuun gaarii miti. Eeggadha, waan Badruun na godhu ta'e daafi har'aa kun hello hello walii dhaabnee jira Badrii. Hello dhaabee jira amma hedduu tanaaf manna faafaqqa wal yaaduu fi wal yaadnee. Wallaahi laziim ani waan hin beekuuf waan Badruun hedduu tana na buusuu taa'u ergaa walumaan keessa jirra, walumaan harkudhaa teenya, eeggadha. Gin onnee tiyya qurxii takkatti meegguna kan nama godhan akkasumiin tahaa takka. Waa'een addunyaarraa amala kiyya waan hin jaaladhu keessa. Hogguun nama akkas godhu wanni san akka ooleen bulle akkanarra ga'u beekeetiin godha. Waan san garaa kiyya qurxii itti hime, wanni kun narrallee dhufuuf deema katabeetiin kaayyachuu qaba. Arkuuf jiraatta, wallaahi billaahi. Amma kana qofaa miti, beekadhu, wallaahi hedduudha warri inni masmara. An wallaahi laziim, wallaahi rabbiin na haa araaramu, nama ilmaa namaa kan hin boochisutti akkasumatti yoon boru ganama natti hin booyamin, yoon boru ganamaan hin booyin, ayyoon tiyya nan dhalle immoo rabbiin kiyya nan boochisu. Garaan kiyya qulqulluudha, dhugaadhaan itti himee firraa qabe. Dhugaa dubbachuun firummaan balleessitu, waanuma aara malee. Anis sagalee Micootii jaamita kaa gibbii Soomaaliyaa keessa gallaami, gibbii Soomaaliyaa keessa hanga jirtu walitti gibbuma takka keessa jirraa bar. Gibbuma takka keessa jira si. Akka durii miti. Ni bilbila, si hin bilbilu, si bakka akka fallaga das sa'aatii das isa jee takka ittiin jirtu, bakka yaa akka dursan akka osoo dalagaa jiru lubbuyyee si yaadee hin jirtu san amma. Oguu jaalalti qabbanaa dhuftee ni agartaa bar. Sii galtee. Nama busy godhuun fedhu ሰው በተመቸው ሰዓት ካልደወለልኝ amma bikki inni jiruu fi bikkiin an jiru bakka takkaa miti. Bikkitoon inni jiru bikka sa'aatiin isaanii busydha. Sa'aatii isaanii tanatti tashaammatan ni saammatan, sa'aatii tanatti dalagatanii. Nuti laakiin biyya sa'aatiin dalagan amma ganamee deemeetiin dalagadhee amma hanga ganamarraa hanga ammatti xiqqaatu $12 takka 13 dalagadheetiin dhufee. Akka durii miti. Ati waan har'a nama gootu boru akkasi godhamu beeki. Akka taatu beeka. Waan anarraan tan amma gurbaa kanaan jee boru kan jaamuniin beekan. Boruu fi iftaan keessatti kan jaamuniin beekan. Namni wal jaalate 24 time waliif bilbila. Text hoggaati gooteef namni text tee laalee dhiise taanaan bar namni san sirraa fagaachuu jira. Ati dirqu jira malee an texteeti naa barreessite laalee tume yoo nuti dhiise, wallaahi gurbaan Naasir jedhaniin gurbaa ammaa tana ati Badruu jechaa oolte malee ati tiyyuma inshaallah jee kan na kakataa oolu tokko warra dirdhaati text isaa laalee callirraan jiru. Wallahi hin calin jiru text isaa laalee, maaliifi laalaa ibiddaa tana namuutu numaa numa beeyna. Ilmi dhiiraa takka yoo sin bilbiloonni dirqitee itti bilbiltee waan message laalee inni suni agartaa hin. Rabbi nagee nutti haa ta'u, an fayyaa rabbi natti haa kennu. Wayi namni fayyaa tana wayi namni haa kenneessa. Wanni ani addunyaa tana gubbarra. Waan hin galata galfadhu. Sila har'aan tana akkaan TikTok gubbarra ol bee kaan arrabsee kaan akka fedhe jee akkaan of fedhe odeessee. Rabbiin fayyuma teenya nu duratti haa jabeessu. Namni fayyaa qabu, namni ija qabu. ድስት ክዳኑን አያጣም jiru amaarri. Distii waan biroo barsafiillee ta'e isaan qixxee taatu bara irra keessaa kidaanii isiidha, ullee isiidha. Namuu fakkaata akka fidhan dhabu, waan fedhe yoon ifin dhabe fakkaataa kiyyan dhabu. Badruun dhufus nin jiraadha, Badruun deemus nin jiraadha, ittiin amansiisa sammuuti. Inni yoo dhufellee biddeenuma tokkichaan amma nyaadhuun nyaadha. Akkumaan amma koflee koflittiin taphadha. Saammintaa ifa jibbinyi mana namaan jaaladhu dagachuudhaaf torbaan kanatti hin fudhatu. Warabbal sanuu qalbi nama qalbiin akkana wal adda faffagaachuu jirtu moo wallahi torbaan tokko natti hin fudhatu. አንድ ሳምንት ጭንቅላቴ ውስጥ የሚመላለስ ነው። ወንድ ልጅን የምትረሺው ወንድ ሲተካ ነው። Dhiira kati dagattuun dhiira nama dagachiisa. Wallahi dhiirti dhiira si dagachiiste san beeku qabda. Akka dhiira duraa dagattu kaboodaan dhufuus si godha. Ilmi namaa amalaatu adda malee wanni isaa hundinuu akka takka uumame dhiirti dhiira hundinuu. Laakiin wanni itti adda ta'e ni amala. ወንድ ልጅ ጸባዩ ነው እንጂ ተፈጥሮ አንድ ነው። እየተቃሊት ተፈጥሮን isaanii kunis qunxurruma qaba, kunis qunxurruma qaba. Kunis ijaa fi gurraa fi miila ni qaba, kunis ijaa fi gurraa fi miila ni qaba. Kunis siin jaaladhi jaa, kunis jaalani barsiifta. Aboo an mucaa Arsii Gololchaati, dhalaa Harargeedhaan jeen ilmaa haadha saleen Arsiidha. Harargee maa xuyxaati? Itoophiyaa ati Harargee maa xuyxa? Harargeedhaan rakkoo qabdaan Arsii Gololchattiin dhaladhee guddadheen Gololcha Arsiidha. Harargee maa xuyxa? Maaltu Harargee isaa Harargee si geesse? An Harargeedhaa miti, Arsiidha. Ani Arsii Gololchaati. Nuti ijoolleen Gololchaa irraa Hararguma nusaan Harargeen deemne jala deddeemtanii maqaa Harargeen arrabsina. Harargeen tuqina. Harargeen nama afaan ati barreessiteen kana si fide salamaaniira lama. Afaanuma isaan si barsi yeroo ammaa harka nama yaa bara harka afaan namaa ka'ee cini nama yeroo ammaan tana keessatti wallaahi laziim. Namni kana maree afaan sii keenyaan harki keessan akka ciniinamtu beeyteeti. Harargeen nama qubee afaan Oromoo kana halkan sii xiinxalee, sii barreessee, sii tolchee, maal Oromoodhaan jechuu kana ibsi beeksise uummanni Harargeedhaa isaaniin nuu fide bilisummaadha. Laakiin harka afaan keessa harka biddeen afaan isinii kaa hin ciniinin. Arusii wanni isin baddaniin lammiin Harargee hin ta'in achitti wanni isin baddaniin isinii galtee Harargee tana galatoonfachuu dhabu. Harargeen tun silaa salaanni jiraate Harargeedhaaf salaatuu qabdan gajjettanii. Wallahi ummata Harargeedhaa kana kutaa 11 osoo kana walitti deebine. Anamma Arsii. Arsii fi kun hundi silaa akkana walirra cafaqamne Harargee kutaa takkitti Harargee tan akkan geenyeef beeka. Warra afaan Oromoodhaa halkanii fi guyyaa itti xiinxalee afaan Oromoo ati ammaan tana asirra baate Harargee jettee barreessituun kana isaanii qubee isaan fidanii arrabsite, qubee isaanummaan si barsaniiti isaanumatti as deebite jechuudha. An Harargee miti, Arsiidha. Arsii jaa arrabsaa yoo feetan. Isiniifiin himu jira yeroo dheertuan. Sanuu biyya Jawaar Mahammad dhalatettiin dhaladhe, ilma ollaa Dhummuugatti. Kottu arrabsa. Arrabsaa amma Dhummuugaaf kottu, sharmuuxa Dhummuugaa maali jaa arrabsaa Dhummuugaa. Ummata wasaka wallaahi lazim ummanni Harargeen ta'in achitti wallaahi ummanni wasaka, ummanni biyya biroo. Ummata harree, ummata harka isaan afaan isaanii kaaya hanga godhanii ciniinanii as deebisan. Ani Arsii Gololchaati, Arsii Dhummuugaa. Akkana faa jee Dhummuugaan shamtuudha. Shamtuun biyya akka Jawaar Mahammad tana dhalte. Warra siyaasaa fidee baza bazaa godhee biraa deeme kana hunda dhalte. Nama biitii arrabsaa nuun hin arrabsaa. Harargeen kingiidhaan Arsii Gololchatti dhaladhe arrabsa. Warra bilisummaadha isinii finna jedhanii bilisummaa fidanii nu bira fidanii qabsoo tana wajjumatti fufna jedhanii jaanjeessanii nu biraa dhukkee dhuge kun intala ilillii fuudhee goda kana jiraa quban qabnu mai. Akka xurree fidetti bar xurree san namni bikkaan gaya fuudheeti. Xurree fideetuma karaa cillimin dhaabee bira. Akkanaa bilisummaan ish warra jaanjoo keessa faadha qabdi wallahi Dhummuugaan inni irraa dhiisaanuun fadhu achi dhalachuu kijjaa ofitti harka 100 Naziir Hussein Nuuraan rawish. Bilisummaan tana ziiruuti irra na baasaa wallahi laziim. Us jas baay'ee bar. Biyyatti jaan arrabsee maaltu isiniin ga'e isin? Biyyatti jaan arrabsee maaltu isiniin ga'e warra bilisummaa isin agarsiise karaa bilisummaa deema wajji deemuu qabna akka karaa xurree nu baasisetti. Akka kanniisni mootii jala deema akka mootii ta'ee karaa nu agarsiisee hooyi jennee akkasii ol isa qabnetti akkasii lafa baxalla nu godhee dhukkee keessa hin deemu hanga lubbuun tiyyees keessa baatutti jee ture baafatee jira biyya namaa keessa jira. Wallaahi lazim. Akkasi bilisummaan uummanni keenya bilisummaa hangas takka oofu. Warri biyya tiyyaa bilisummaa hangas takka oofu beeku kunoo karatti chisi buusee nama si jalaa badan. Waan isinii Harargeen mootii qabsoo eegaltu karaa dhiisuun beeyne uummata Harargeetiin argeen. Uummanni Wallaggaatis aangoo yoo ati isaan irra kaa'uu. baatte si ari'anii kun akkuma mucaa dheengaddaa sanitti ajjeesan. Aangoo ni fada warri Wallaggaa. Bikka hundattuu hoggantummaadha fedha laal, hoggantummaa inni hogganaa ta'u ajaja irrattis hogganaa, maal irrattis hogganaa hin jirtu san. Silaa Harargee tana hoggantoota godhanii bilisummaan Oromoo qaata isaan fullaate. Wallaahi laziim, wallaahi laziim, silaa Arsii fi kun hundi qaata bilisoomne. Silaa Harargee dura teessu amboo poolitikaa waan seenuun fedhu poolitikaa keessa nannaqinaa fi immoo Harargeen akka ija qarayyoo tana taate beekaa laal. Afaan Oromoodhaa isaanii nuuf fide. Jimaa mana jimaa baay'ee kana jimaa kana qamaanii qubee afaan Oromoodhaa xiinxalanii as baasan. Ililli na yaami siin jee amma durallee teeka.